man lafa mana dhagaan darbee mul'atu sanuu gariin isaanii walitti hirkatoo ta'an shamarran magaalaa diimtuu fi konkonee gabaabduu fi dheertoo ta'an saalfachaa ijaan lafa uraabaa dugdarra qabaawwan daboo gadi dheeraa uffatanii qummaadaa karaarra yaa'an nanawwee yoo biiftuun irribaa dammaqxu lukkuu yoo iyya keessaa fuudhu dubartii laga buutee bishaan budduffattu dhiironni immoo dammaqanii meeshaa daldalaa kaan immoo meeshaa qonnaa tolfatan iyya moonyee mandaraa sana keessaa dildil jechuun wacuu isa mucaa xiqqoo irribaa dammaqsanii buna waamuuf ergan nanawwee mucaa xiqqoo mandaraa xiqqoo sana keessaa manoota walitti aanurra deemtee kottaa buna dhugaa jettee waamtu dubartoota walitti yaa'anii kolfaa taphachaa kaakkisaa akaawwii loojoo yookaan ephoo fi boqqolloo wal keessa makaa sana barruu harka isaaniitti baataa waa'ee abbaa warraa haadha dabalee sanni mana raqeetti ta'e waa'ee haadha warraa abbaa gamteessaa sasheen lafa qoraanitti taate mucaa barumsaa addaan kuttee mucaa isa dhiiraa fuuchuuf haasa'ataa jiru sana waa'ee mana isaanii waa'ee mana nama biraa dhimma amantaa fi kan siyaasaa kan dinagdee wal harkaa fuudhanii amma jabanaan aallama sadiitti deebitutti isa isaan nama machaa buna dhugan ulaati tokko haadha nama hundumaa yoo beelofte mandaraa sana keessaa haadha mana jirtu gaafatte biddeena gundoo jalaa raafuun irra tuuluun nyaadhu ilma koo jedhanii sirra dhaabbatanii amma quuftutti si eegan maraatota mandaraa xiqqoo sana keessatti maqaa addaa waamaman akkasumas jechoota tokko mataa isaaniitti kan qaban wayitaatitti waamtu si faana kan fiigan ati immoo kolfaa kan baqattu gariin biddeena citaa baataa magaalaa keessa yoo deeman gariin immoo kobbee tokko rarraafatanii sasaan mana namaa irra deemuun biddeena boqqolloo raafuutti si gaafatan mandaraa xiqqoo garuu baadiyyaa fi magaalaa qabdu guyyaa gabaa walitti yaa'ee wal amantaaf wal kaksiisaa inni tokko didaa inni tokko tole jedha tokko yoo gatii gaafatu kaan immoo jalaa qabee 4-5 ittiin jedha tokko immoo kobbayyaan jijjiirraadha kan jedhu dhaabii dhadhaa dhaabii boqqolloo fi xaafii dhaabii lukkuu dhaabii hoolaa fi loonii dhaabii shunkurtii hundee diimaa fi hundee adii dhaabii uffataa dhaabii firaafiree namoota lallabaa keessa walii gadi deeman namoota suuta yaa'an dargaggeessa dargaggeettii ijaan gaaduu mandaraa xiqqoo ammaa wal argitee waliin nuffine qe'ee kolfaa qe'ee gaddaa fi gammachuu waliin hirmaattu nanawwee bakka dhaloota koo tarii